gudumaa addunyaarra teessan yeroo ammaa kana fuula miidiyaa hawaasaa kanaan na dhaggeeffachaa kan jirtan hundumti keessan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akkam jirtu? Waaqayyo abbaa gooftaa keenya isa karaa hundumaa nu jaallateef nagaa isa nuu kennee fi galanni haa ta'u. Guyyaa har'aa jaalala waaqayyoo ta'ee jennaan sagalee dubbii waaqayyoo isiniif qabadhee dhufeen jira. Daqiiqaa muraasaaf walii wajjiniin turra jechuudha. Yerootti sagalee waaqayyoo walii wajjiniin dhageenyu ta'a. Kanaaf bakka jirtan jirtanii sagalee waaqayyoo akka waliin dhageenyu, akkasumas fuula feesbuukii kana yookiin immoo ergaan dabarsaa jiru kana sheera akka gootan jaalala gooftaatiin isin gaafadha. Daqiiqaa muraasaaf mee waaqayyoon kadhanna. Yaa waaqayyo abbaa gooftaa keenya, si galateeffanna. Galanni fulfinni guddaan bara baraan maqaa keetiif haa ta'u. Sa'aatii kanammoo dubbii sagalee kee akka dubbannuuf carraa waan nuu kenniteef maqaan kee haa galateeffamu. Yaa waaqayyo gooftaa, dubbiin kee lubbuu namatti deebisaa, nama jiraachisaa, humna namatti godhaa, nama haaressaa. Dubbiin kee humna hojjeta of keessaa qaba. Akkuma sagaleen kee jedhu humna hojjetu inni of keessaa qabu, inni jiraachisuu danda'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbiin sagalee kee kun anaaf namoota na dhaggeeffatan kana bira akka ga'u siin kadhadha. Maqaa Yesuusiin jaalala kee fedha kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa, karaa barbaaddeen hin dubbattaati. Amma immoo karaa fuula miidiyaa kanaa maqaa Yesuusiin dhaloota kanatti dubbattu. Yaa Waaqayyo dubbii kana dhagahanii namoonni haa eebbifaman, haa ijaaraman, haa jijjiiraman. Kanaan kan mormu humni seexana hundumtu maqaa Yesuus Kiristoosiin ifatamaa haa ta'u. Waan nu dhageesseef si haa galatu. Maqaa Yesuusiin ameen. Sagalee dubbii Waaqayyoo keessaa guyyaarraa kan walii wajjiniin ilaallu Efesoon boqonnaa tokko lakkoofsa 3 kaasee kan jiru tokkoon dubbisuu barbaada. Akkas jedha. Karaa Kiristoos eebba afuraa argachuu jedha mata dureensa afaan Oromoo isaarraa gaafa dubbistan. Waaqayyo abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa karaa Kiristoos eebba afuraa hundumaan waan waaqarraatiinis nu eebbiseef galanne haa ta'u. Haalleluuyaa. Irra hin deebi'a sagalee kana. Waaqayyoof abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa karaa Kiristoos eebba afuraa hundumaan waan waaqa irraatiinis nu eebbiseef galanne haa ta'u. Inni uumamuu biyya lafaa dura iyyuu warra qulqullaa'an warra isa duratti mudaa hin qabne akka taanuu fi jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Haalleluuyaa. Warra mudaa hin qabne warra qulqullaa'an akka taanuuf jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taane akka guddifamnuu fi akka fedha isa gaariitti yaadaan nuuf qabeera. Kunis guddina ayyaana isaa isa inni ilma isaa isa jaallatamaadhaan nutti tole nuuf kennan galateeffachiisedha. Mata duree ani har'aa irratti dubbachuu barbaadu special blessing yookiin eebba caalu mata duree jedhu tokko irratti dubbadhu. Obboloota koo na dhaggeeffachaa kan jirtan yeroo ammaa kan addunyaa guyyaa har'aa keessa jiraannu kana keessatti namni maaliif dalaga? Namni maaliif barata? Namni maaliif daldala? Namni maaliif qorannoowwan adda addaa hojjeta? Namni maaliif guyyaadhaa gara guyyaatti carraaqa? Namni maaliifitu halkanii guyyaa hojjeta jettanii yaaddu? As for the sake of blessing. Eebba barbaachaaf yookiin nan eebbifamaa, nan guddadhaa, nan jijjiiramaa jedheeti. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Egaa eebba gaafa jennu macaafa qulqulluu keenya kana keessa gaafa laallu eebba gosa lamatu jiru. Material blessing fi immaterial blessing yookiin wantoota kana eebba wantootaa fi eebba hafuuraa jennee bakka lamatti qooduu dandeenya. Waaqayyoo kutaalee walcaafa qulqulluu keenya seera uumamaatti jalqabnee amma mul'ata Yohaannisitti gaafa laallu karaa adda addaatiin namoota eebbisaa dhufeera. Bara kakuummoo fa'aatti fudhannee yoo ilaalle uumamuu dhala namaatii kaasee Waaqayyo namoota karaa adda addaatiin eebbisaa dhufeera. Fakkeenyaaf Waaqayyo Abrahaamin eebbiseera, Yaaqoobin eebbiseera, Yisihaaqin eebbiseera, horiin isaanii hamma daangaa dhabutti, hamma lakkoofsa dhabutti Waaqayyo isaaniin eebbiseera. Hoolotaan isaan eebbiseera, namaan isaan eebbiseera, qabeenyaan isaan eebbiseera. Waan garaa garaatiin Waaqayyo namoota eebbiseera. Macaafa qulqulluu keenya keessatti gaafa laalu jechuudha. Egaa waa'ee isa kanaa miti amma kanan dubbachuu barbaadu. Har'aa bara har'a keessa jiraannu kana keessatti material blessing yookiin eebba wantootaa isa nu alamma jennu. Fakkeenyaaf namni tokko manaan eebbifamuu barbaada, qabeenyaan eebbifamuu barbaada. Beekumsaan eebbifamuu barbaada. Wantoota mul'atan, wantoota lafarratti mul'atan namni waliin ittiin dorgomuunitu eebbifamuu barbaada namni. Haalleluuyaa. Kanaaf yaadi nama baay'eensaa eebba isa lafarraa kana duukaa fiiga. Yoo ilaaltanii jiraattan
bara har'a keessa jiraannu kana keessatti sooshaal miidiyaa irratti hunda isaa dubbachuuf namatti ulfaata malee namni baay'een mana amantaa kan dhaqu eebba isa lafarraa kana barbaachaaf dhaqa. Har'a buukii koorra otoo ani hin hojjetin, otoo ani hin dadhabin, otoo ani akka nama tokkootti hin tattaafatin dhufee birriin buukii koorra naaf galuu jedha namni buukii qabatee gara mana waldaa dhaqu jalqabe. Karaa adda addaatiin meetodoloojii yookiin siistema adda addaatiin namni akkaataa ittiin eebbifamu barbaada. Mana amantaa eebba isa lafarraa barbaachaaf dhaqa gara caalu. Ani kanan jiraa jiru inni kun dogoggora hin jenne. Waaqayyo mana isaa keessa waan dhaqneef eebba isa lafarraatiin nuun eebbisu isiniin jechaa hin jiru. Sagaleen Waaqayyo akkas jedha. Maatiyoos 6:33 yoo dubbifattan duraan dursaati mootummaa Waaqayyo maal godhate barbaadaa inni kaanoo itti siiniif dabalamaayira. Amma nuyi eegee fuuneetu dura goone isa dura ta'e immoo eegee goone wajjiniin rakkachaa jira. Bara har'a jiraannu kana keessatti akkaataa ilaalcha kootii ta'uu danda'a tarii na'uuf kalchitu na caalaa xiin taluu kan dandeessan namoonni baay'een waan dabalata ta'e waan boonasii ta'e waan isa lammaffaa ta'etu fuudhee isa tokkoffaa godheetu wajjiniin rakkataa jira jechuudha. Waaqayyoon barbaaduu caalaa wanta waaqayyo namaaf kennu barbaanna yeroo baay'ee. Wanta waaqayyo nuuf godhu barbaanna malee waaqayyoon barbaadaan jiru. Har'aani garuu kanan dubbachuu barbaade. Waaqayyoon isa waan hundumaa namaaf kennu. Haalleluuyaa. Waaqayyoon isa jireenya guutummaatti paakeejii jireenyaa guutuutti isa namaa kennu. Waaqayyoon isa waan hundumaa karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos nuuf kenne akkasiin barbaaddattan isin yaadachiisuun barbaade. Waan waaqayyo namaaf kennuun barbaadinaa isiniin jechaa hin jiru. Waaqayyoon gaafa argattan inni hundumtuu ofii isaatiin isin ni dhufa. An piraaktiisii jireenya koo keessatti yookiin shaakala ani keessatti jiraadde argeen dubbadha yeroo baay'ee yeroo lallabu. Waaqayyoon waan argadheef wantoota waaqayyo namaa kennu qaban hundumaatu naa kennan. Waan baay'een argadhe waan waaqayyoon argadheef. Amma yaadi nama wantoota dabalata ta'an boonasii wantoota ta'antu dabalachuudhaaf argachuudhaaf deemna. Jalqaba garuu waaqayyoon argachuutu caala. Waaqayyoon qabaachuutu caala. Waaqayyoon argachuutu caala. Obboleessa ko obboleettii kun dhaggeeffachaa kan jirtu arra kamiin dursitee jirtu? Mootummaa waaqayyoo moo eebba isa waaqarraa moo wanta eebbicha keessaa ba'u dursitee jirta? Isa dabalataa boonasii ta'ee isa ofii isaatiin sii dabalamu sababii ati kiristoosiin qabduuf wantoota ofiin sii dabalamuu qaban irra yaada kee keessa jirtamu? Kiristoos isa orijinaalii isa hangafa ta'e irra yaada kee keessa jirta? Isa kan akka ilaaltuuf, isa kan akka ilaaluuf, hundumti keenya isa kan akka ilaaluuf dubbiin kun amma nutti dubbatamaa jira. Kanaaf egaa macaafa qulqulluu keenya gaafa ilaallu eebba gosa lamatu jira. Eebba hafuuraa, eebba foonii. Akka foonitti akkuma sila jedhe waaqayyo karaa adda addaatiin namoota eebbisaa ture. Waan isin hojjettan gaafa isin isaaf abboomamtan keessa deebiin 28 irra akka jiru gaafa nuti isaaf abboomamu gaafa nuti isa dhageenyu waaqayyo wantoota nu barbaachisan hundumaa fulfiil nuuf godha. Even daangaa qaba fedhiin keenya yookiin nuyi wanti nuyi barbaannu waan sammuu keenya ishee limiitir taate yookiin daangeffamtuu taate kanaan yaadnu qofa barbaanna nuyi. Kan amma waan boriif na barbaachisu waan baay'eetu jira. Waan baroota koo keessatti na barbaachisan wantoota baay'eetu jira. Wanti amma garuu yaadaa jiru waan muraasa. Waaqayyo garuu wanta borii keef si barbaachisu beeka. Wanta jireenya kee guutummaa boriftaan waggoota ati jiraattu hundumaaf si barbaachisu beeka. Silazii maal gochuudha amma? Silazii nuyi kan gochuu qabnu amma isa waan hundumaa waa'ee keenya dursee beeku. Eebba nu barbaachisu, jireenya nu barbaachisu isa dursee beeku. Waaqayyoon qabaachuutu nurra jiraata. Waaqayyoon argachuutu nurra jiraata. Kanaaf egaa inni irratti dubbachuu barbaade eebba caalu tokkoon isinitti. Haalleluuyaa. Eebba baay'eetu jira isiniin jedheera. Namni makiinaadhaan hin eebbifama. Namni konkolaataan hin eebbifama. Barumsaan hin eebbifama. Ijoolleedhaan hin eebbifama. There are so many types of blessing. Garuu eebba caalu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ati amma namni dhaggeeffataa jirtu. Sirratti hin labsa, sitti hin dubbadha. Eebba caalu kun jireenya kee keessaa haasa'e. Eebba caalu kana hin qabdu taanaan eebbi kamiin iyyuu eebbifamuu hin dandeessu. Eebba caalu Kiristoos. Efesoon boqonnaa 1:3 kanarratti akkas jedha.
waaqayyo abbaa gooftaa keenya yesus kristos isa karaa kristos eebba hafuura hundumaan ilaala. Waaqayyo abbaa gooftaa keenya yesus kristos isa karaa kristos eebba hafuura hundumaan waan waaqa irraatiin nu eebbiseef galanni haa ta'u. Eebba caalu kun maal? Waan waaqa irraa. Halleluuya. Waan waaqa irraa. Heavenly blessing. Waan waaqa irraatiin eebbifamneerra. Warri kam? Warri kiristoositti amanne, warri ijoolle waaqayyoo taane, eebba isa waaqa irraatiin eebbifamne jira. Eebbi waaqa irraa kun paakeejii jireenyaa hundumaa of keessaa qaba. Dhalli namaa har'a waan sadii waan beezikii ta'e akka inni barbaadu waan beekuuf Waaqayyo tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoos gara biyya lafaatti erge. Gooftaa Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 14 dhattanii dubbifatan I am the way, ani karaadha, ani jireenya, ani dhugaadha. Har'a namni jireenya barbaacha bu'aa ba'inni hin baane hin jiru, boolla inni hin seenne hin jiru, gaara inni hin baane hin jiru, jireenya fooyya'aa barbaacha. Jireenya caalu garuu iyyeesuusidha. Haalleluuya. Saayintistoonni baay'een har'a hiika jireenyaan argan. The definition of life is too complex. Hiikni jireenyaa baay'ee bal'aadha. Hiikni jireenyaa namoota baay'ee rakkisedha. Namoonni hiika jireenyaa baay'een bariin jiru. Nuyi garuu warri kiristoositti amanne jireenyichaaf hiika arganneerra. Hiikni jireenya keenyaa iyyeesuus kiristoos. Ani maalidha? Karaadha. Ani maali? Dhugaadha. Halleluuya. Ani karaadha. Ani dhugaadha. Namni karaa barbaada. Namni amma lammaltummaa maaliif hojjeta? Karaa waan barbaaduufitu namni lammaltummaa hojjeta baay'ee ta'e. Karaadha. Karaa ittiin eebbifamu barbaada. Karaa ittiin birrii argatu barbaada. Karaa ittiin guddatu barbaada. Karaa ittiin jiraatu barbaada. Karaa. Daandii isa irra miillaan deemnu jedhaan jiru. The way isa jennu afaan Ingiliffaan. Karaa. Inni jennu kun karaa ittiin namni guddachuudhaaf, jiraachuudhaaf, bilisoomuudhaaf, sooromuudhaaf waan ta'e karaa barbaada. Namni jireenya isaa keessatti dhugaa barbaada. Dhugaan waan murteessaadha. Biyyoonni lama gaafa wal lolan dhugaa daangaa isaan irra jiru barbaacha wal lolu. Paartileen siyaasaa dhugaadhaaf wal lolu. Namoonni baay'een dhugaadhaaf wal lolu. Dhugaan nama hundumaa laphee nama hundumaa keessatti waan iddoo guddaa qabudha. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu wantoota kana sadan ta'ee altu qobaa isaa mul'ata. Isa keessa karaan jira. Isa keessa dhugaan jira. Isa keessa jireenya jira. This is our heavenly blessing. Inni Yesuus Kiristoos waaqarraa nuuf dhufe kun haalleluuyaa. Karaa ta'e, jireenya ta'e, dhugaa ta'e. Inni nuuf dhufe Yesuus Kiristoos kun nuuf eebba caaludha. Kanaafidha kutaa kana keessatti ergamaan kun gaafa kana barreessu Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenya itti yaadeef taa'ima waan itti yaadeen fakkaata. Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eebba hafuura hundumaan waan waaqarraatiin isa nu eebbiseef galanne haa ta'u. Wanti waaqarraa sun maali? He is Jesus Christ. Hallelujah. Jesus Christ is the heavenly blessing. Halleluuya. Eebba waaqarraa waan hundumaatu isa keessa jira. Jireenyi isa keessa jira. Nagaan isa keessa jira. Gammachuun isa keessa jira. Boqonnaan isa keessa jira. Hiikamsi isa keessa jira. Furamuun isa keessa jira. Dhangala'uu dhiiga ilmasaa Yesuus Kiristoos kanaan furamneerra. Furamneerra. Halleluuya. Furmaati saayinsiidhaan argamuuf yaalameera. Garuu furmaati dhumaa dhala namaatiif hin argamne. Halleluuya. Furmaati dhumaa dhala namaatiif hin argamne. Furmaati saayinsiidhaan hin argamu. Furmaati qorannoodhaan hin argamu. Furmaati jireenyaa laabiraatoorii keessatti hin argamu. Furmaati jireenyaa ta'e kan dhufe Yesuus Kiristoosidha. Halleluuya. Furmaati jireenyaa Yesuus Kiristoosidha. Halleluuya. Jesus is the only solution to the life. There is no option. Halleluuyaa. Oomishanii biraan filannoo biraan furmaata jireenyaa ta'ee dhufe hin jiru. Yesuus Kiristoos duwwaadha. Halleluuyaa. Jesus Christ is the master key to the heaven. Inni furtuu hundumaa caalu. Halleluuyaa. Furtuu jireenya furu. Halleluuyaa. Furtuu nagaa namaa furu. Furtuu gammachuu namaa furu. Furtuu milkaa'ina. Furtuu eebba. Halleluuyaa.
furtuu ga'umsaa, furtuu beekumsaa, furtuu guddinaa ta'ee kan dhufe Yesus Kristos duwwaadha. Eebba caalu isa kanadha. Obboloota ko, eebba lafarraatiif hojjedha. Eebba lafarraatiif tattaafadha. Eebba lafarraatiif do whatever you want. Waan gochuu qabdan godha. Garuu Waaqayyoon malee eebbifamuu akka hin dandeenye beeka. Eebba caalu Yesus Kiristoosidha. Eebba caalu kanaan gaafa eebbifamtan, gaafa Yesus Kiristoosin argattan, jireenya argattaniittu, nagaa argattaniittu, gammachuu argattaniittu, boqonnaa argattaniittu. Haalleluuyaa. Eebba karaa Yesus Kiristoosin dhufu keessa caggwaarraan hin jiru, dhukkubii caggwaarraan jiru. Eebba karaa Yesus Kiristoos dhufu keessa dhukkubii shukkaarraan jiru. Eebba karaa Yesus Kiristoos dhufu keessa mataa naanna'uun hin jiru, maraattummaan qabu, nagaa qaba, gammachuu qaba. Eebbi karaa Yesus Kiristoos dhufu jireenya kee argatu. Eebbi karaa Kiristoos Yesus dhufu jireenya kee argatu. Hunda caalaa furtuu isa ta'e, paaswoordii jireenya kiristiyaanotaa isa ta'e, Yesus Kiristoos hin qabata. Haleluya. Arra namoonni baay'een in eebbifamtaa akkas taata akkas taata jechuu danda'u yookiin nan eebbifama akkas taata jechuu danda'u. Paaswoordiin eebba keenyaa garuu dijiitii jedha. Yesuus jedha barreessaame afaan Oromootiin. Haleluya. Paaswoordiin jireenya dhala namaa dijiitii jedha. Yesuus yaa ee saa uu. Haleluya. Yesuus. Paaswoordii kana yoo itti galchite balballee siif hin banamne hin jiru. Paaswoordii kana yoo itti galchite, paaswoordii Yesuus jedhu kana yoo itti galchite, haleluuyaa, milkaa'inni siif hin banamne hin jiru. Paaswoordii kanaan, haleluuyaa, karaan hin saaqamne hin jiru. Daandiiwwan namoota baay'ee didannaa saaqamaniiru. Karaawwan cuccufamoon sibiila boorrajjiitiin cuccufamoon baay'een humna maqaa Yesuusiin saaqamanii argeera. Fuuldurattis hin saaqamu. Kanaaf heavenly blessing yookiin eebba waaqarraa isa ta'e Yesus Kiristoosiin kana qabaachuu keenyaan jireenya qabna. Jireenya qabna. Jireenya qabna. Waaqayyo uumamuu dhala namaa fuula dura waa'ee gaarii wanta gaarii ta'e kana waa'ee Yesus Kiristoos isa gara biyya lafaa dhufe dhala namaatiif du'uudhaaf jedhuu fannifamuuf jedhuu awwaalamee du'amu ee ka'uudhaaf nuun immoo du'a keessaa nu kaasuuf jedhu kan itti yaadeetu nuuf qopheessa. Haleluuya. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Nuyi warra karaa isaarraa bannee turre. We were too far from Jesus. We were too far from the God. Inni garuu nu warra isarraa fagoo turre kana dhiiga isaa dhangalaasuu isaatiin jaarsa araaraa ta'ee dhufe tun taane hoolaa araaraa ta'ee dhufuu isaatiin nuuf Waaqayyoon walitti nu araarse. Yesus Kiristoos jaarsa araaraa ta'ee hin dhufne, hoolaa araaraa ta'ee dhufe. Jaarsoliin gaafa namoota walitti araarsan aadaa keenya keessatti hoolaa qalu malee ofii isaanii marman kutanii, walii isaanii marman kutanii nama walitti araarsanii nadeeman hoolaa qalanii, horii qalaniitu nyaatanii deemu malee. Dhiiga dhangalaasanii nama walitti araarsanii deemu. Yesus Kiristoos kun marma isaa nuu kenne. Dhiigni isaa akka lolaa gaaraa keessaa dhangala'e. Hamma danda'an waraanan warri irree qaban. Hamma danda'an waraanan warri humna qaban. Keessaa lolaasan dhiigni isaa hundumtuu keessatti hamma hin hafinitti keessaa dhangala'e. Yoo xiqqaa taarra blood transfusion yookiin dhiiga gaafa namaa kenninu koo liitirii muraasa liitirii walakkaa. Yookiin safaramtuu waan taate ogeessonni fayyaa dhiiga nama tokko keessaa fudhatee nama kan biraatti kenna. Yesus Kiristoos garuu fannoo irratti du'uu isaatiin dhiiga dhagna isaa keessa jiru hunduma isaa dabarsee siif kenna. Obboleessa ko, obboleettii ko. Warri itti amantanis, warri itti naman hin jirtanis, Yesus Kiristoos isin hundumaa qixa gaallata. Eebba waaqarraa dhufe kana simadha. Eebba waaqarraa dhufe. Haalleluuyaa. Eebba waaqarraa dhufe. Eebba daangaa hin qabne kan. Eebbi kun maal nu godhe? Eebba waaqarraa dhufe kanaan maal taane? Maal taane eebbifamne? Mucaa waaqayyoo taane. Ijoollee waaqayyoo taane. Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 11:12 kana dhaqee dubbisa. Kutaa kana baay'een jaalladha yeroo hundaa yeroo lallabus. Waldaa keessatti yeroo lallabus lafan buusu whatever I go eessa yeroo hin deemu iyyuu kutaa kana bakka inni man dubbadha maaliif kutaan kun baay'ee jireenya koo jijjiire akkas jedha
gara biyya dhuunfaa isaa dhufe. Namoonni isaa garuu isa hin siman. Hamma isa simataniifi immoo ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniifi aboo isaaniif kenne. Isaanis warra maqaa isaatti amananidha. Isaan kun Waaqayyoo irratti dhalatan malee dhiigatti yookiis fedha foonitti yookiis fedha dhiiraatti hin dhalannedha. Haleluya. Gara biyyatti dhalatee dhufe. Namoonni garuu isa hin siman. Warri isa simatan garuu look at the mind of the human beings. Sammuu nama ilaalame obbolo tokko. Waan nama ajaa'ibudha. Isaan furuu dhufe. Eebba waaqarraatu bocaandee nu amma har'a Yesuus Kiristoos hin ijaan argine miti kan nuti amantiidhaan beekna. Garuu gaafa san Yesuus Kiristoos qaamaan naqeem. Gara qe'ee sanaa, gara mandara sanaa, gara biyyatti dhalate sanaa qaamaan naqeem. Eebba waaqarraatu lubbuudhaan lubbuu godhatee boca godhatee socho'aa adeemaa dhaqeem gara mana isaanii. Eebbi waaqarraa dhufe kun jireenya isaanii jijjiiruuf dhaqeem. Seenaa isaanii jijjiiruuf dhaqeem. Mandarri sun waan isin dhibu seenaa Israa'elotaa keessatti mandara tuffatamtuudha. Mandara gaddeebituudha. Segregated area yookiin immoo iddoo baay'ee ceephaamtuudha. Hiyyummaadhaan safar warri kan biraan hin jaallatanii. Haalleluuyaa. Iyyeesuus Kiristoos gooftaadha. Warri kan biraan hin jaallatanii safara sana iddoo sana iddoo sana seenaa iddoo sanaa jijjiiruudhaaf dhaqe eebbi kun. Isaan garuu simachuu didan garuu immoo warra isa simataniif ilmaan waaqayyoo akka jedhamaniif aboon isaanii kenname amma jenereeshiniin isaaniin jijjiirame. Obboleessi na dhaggeeffataa jirtu. Obboleettiin na dhaggeeffataa jirtu. Waan tokkoon sitti hima. Har'a jenereeshiniin kee jenereeshinii abaarsaa ta'uu danda'a. Achi akkoo fakkaatayyuu kee fuuldura kee dudduuba kee yoo deebite ilaalte hortee kee keessa cubbuun hortee kee keessa. Qabaan seexanaa, dhaqaan seexanaa, abaarsi hojiin seexanaa, bittaa garbummaa seexanaa jalatti guddachuu dandeessa ta'a. Maatiin kee, horteen kee, xaawun jalatti, jallina jalatti guddachuu danda'u ta'a. Ati sana dhaaltee dhuftee ta'uu danda'a. Kanaaf si milkaa'ina haftee jira rakkataa jiraachuu dandeessa ta'a. Waan tokkoon sitti hima. Gaafa guyyaa Yesuus Kiristoositti amantee kaastee jenereeshiniin kee naaraa. Hin jijjiirama. Hortee hidda dhaloota keetii ta'uuf duuba deebi'ame jijjiirama maqaa Yesuus. Yesuus Kiristoositti amanuu keetiin. Warra isa simataniif jedha. Warra isa simataniif ilmaan waaqayyo akka jedhamaniif kennameedha. Directly sonship. Hallelujah. Special authority dha kun. Special blessing dha kun. Eebba jechuun baay'isa wayi. Waan namni kamiyyuu hin qabne nama kan biraarraa caalanii argamu jechuudha. Waan biraa miti. Abaluun eebbifame gaafa jennu koo. Abaluu birrii jireenya baay'ee qaba. Abaluu qabeenya akkasii qaba. Bu'aa abaluu eebbifamaadha gaafa jennu. Hallelujah. Nama kan biraarra caalee argamee jechuudha waan biraa otoo hin taane. Hallelujah. Kanaaf Yesuus Kiristoosin gaafa argattu waan caalu argatte. Special blessing argatte. Special authority argatte. Aboo guddaa argatte. Mucaa Waaqayyoo jedhamta. Hallelujah. Mucaa Waaqayyoo jedhamta. Waan nama ajaa'ibu sagaleen kun akkas jedhate fuutanii yoo deemtanii isaaniidha. Isaan kun jedha Waaqayyootti dhalatan malee dhiiratti yookiis dhiigatti yookiis fedha foonitti yookiis fedha dhiiraatti hin dhalanneedha. Waaqayyootti dhalatan malee fedha foonitti fedha dhiiga. Namni tokko gaafa dhalatu maatiin tokko gaafa daa'ima godhatan jalqabas daa'imti sammuu keessatti dhalatti. Jalqaba sammuu abbaa fi haadhaa keessatti dhalatti daa'imti. Daa'imti gaafa dhalattu maatiin gaafa dhala godhachuu jalqaba sammuu keessatti dhalatti. Haalleluuyaa. Isaan kunidha. Kanaafidha fedha foonitti yookiin fedha dhiiraatti hin dhalanne jechuun isaan kun duraan dursanii warra yaada Waaqayyoo keessatti dhalataniidha. Warra yaada Waaqayyootiin qabamaniidha. Warra akeeke guddaan isaaniif qophaa'ee jirudha. Warra Kiristoositti jeeniin isaanii, eenyummaan isaanii, namummaan isaanii gara Waaqayyootti jijjiirame. Itti waamamni isaanii kana booddee gara Waaqayyootti jijjiirame. Kanaaf ilmaan Waaqayyoo ta'anii guddifamu keenyaan eebba addaa qabna. Warri Kiristoositti amanne. Ilmaan Waaqayyoo taanee guddifamuu keenya. Ilmaan Waaqayyoo taanee guddifamuu keenya. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Ilmaan Waaqayyoo.
كاري فهم كينيا أبار سجلا بانير دوا جلا بانير باعج أبو جلا بانير إيه بوا كرّاك أنا كسين سنسي غوتن إيه بوا كرّاك أنا الرّيا ده كيس أنا كاتن سن تلو بچ بربارين إيه بچ آل endless blessing إيه بلا فرّانم جريني لا فرّانم جريني لا فرّانم مجن جريني لا فرّانم مبوس إيه بوا كرّاكم غرو برا برا انجرات إيه بوا كرّاكم برا برا انجرات إيه بوا كرّاكناني أكسين إيه بفهم تاني جراتن إيش أكبتشو كيسنين إيه بوا كرّاكسين كباتنين إيشن يا رجيس وربارا إيه بوا كرّاكم جريني كيكيس هاسين إيه بوا كرّاكم جريني كيكيس هاسين إيش أكنا رت فوكس غورا كريستيانو ورينا ده جيفا جازر كريستيانو فكان تارا واك أيوت كنا مند برمانش أت الدنيا منش أت كيسة جر بك أجريني كريستيانو ما بريت ورقو تكيسة جر إيه بوا كرر كبرنا إنس يسوس كريستوس إيش كيسة وان هندو ما تجر يسوس كريستوس إن كبرنا نكنسل جدة باسورد يشار كنا بل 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 سن بندرين سين نجر جريني سن بندرين سين نجر غافين هي كذا بهافو تكويو هنجر There is no word impossibility with God. جت هندندا أمجد واقع يبر هنجر. واقع يجت هند ما بيك. واقع يدوب بيبا يدوبت. جت واقع يدوب بنجرو هندندا أم. يم بيك. نيجاتيف وورد سكان جن نقول واقع يوم برنجر. ور واقع يوت أمان دن. إيشين إب واقع راكب. إنس يسوس كريستوس. يسوس كريستوس كون. سينا كينيا تجير. إنه ما كان يجير نور رواك أيو رفع قوت على جر ركنا وفي التنبوت واك أيو التنبوت واك أيو إذا إجاني نرجم نكراسات كركنو نقول نور رج أبون كان يجانو جامس واك أيو نرجو ور رج تمنه ور رجو يا نو تدو كنا أبارس ور نو تمر سدو أك نو تيس أرجنو نقول يا واك أيو كنا في أممولا بيلا فدريو ور رجو كلان ورز ستدرام سدرت مداهن كامني تا اكتانوف جالالا جالالا كرا كريستوس نفوت اكوما بيغنو واك ايو دل قبت غافر الانا ما اومي قال لنا ما قول كلو تر لب انسا قول كلو تر سمون سا قول كلو تر يا دي سا قول كلو تر كناف واك ايو نما قول كلو قفت يا تو دندا واك ايو قول كلو وانت وان قول كلو تاي قفد وات يا تملي وان توريت يا چاندور هنك سيرو ما بابا كنا سري تنتني ودو بفتن واك ايو نما وجنين دوبا چاتر واك ايو نما وجنين اساتر ادامين نكه قلين سكبنا كه سبكه تا ساتر واك ايو اكنم نما وجنا سو تو وجنا because at that time لبين ادم وانت واك ايو نفر ريبل غدو ريبلانس فورس كان جنو برن ميت فيزيكس كيس هم نيسرا ايبو هم نصبو لب ادم كيس جرينيا ادم كيس ينجل كناف واقعيو كل كل وانتف نمني يروسن تجاهدي ساق أجيلا وانتريف وتوش بوتين كوفين لكن هو جنين أساتو قافا لك تبوت كوفو غرو واقعيون درت يا تشو جد تبي واقعيون سالفات إذا كليس تين قد كلين سك بنا آكي سو جنين هاسا أنتي سك أدي بيه هاسا ود تبي إم بكتي ما نيف إم فالمي فالم تبوتو جرينيا ساكي سكلي واقعيون مو لبي فعلم شو بوك أبو وجنين أبتي هاس هندن دو أنت واك أيون بكتين صداتني مكار بوجل مكجل جلني بالو في التمرني أياني الراكة إيه قول كان سليسان أكسجر الراكة إيه أما مال تدي أما مال تدي قباتو أما مال تدي كلاتو سمون دو واتي لبين دو واتي جرين لفا أوناتي جيرم بد دير وير in the garden of Eden garden eden in case of by the way it don't sun to bore dar it don't sun to chalekisan it don't sun to bishan jelisi yawd bikel to da bore nu tsira muka jega gari qaban tu tsira wan ilal te bashanan tu wan samu ke hare so recreation area yokin iddo bashanana no yarra jenna asibane so dare dem no yokin asibane biye do bra dem no wan tinu barba te dem no ndum to eden gannati in case to re yokin garden of eden in case to re samu sa ni garu bokon na da bit jirin isani garu bokon na da bit inji he kaban wan namati tolu argitani e balafarra kana ke sagafa te sanni
كريستوسين إن كابدن تانا ناكا كنا وان غاري فكادا سمر سجرا وان تجاري من غاري جرين جاري وان تلا برا سمر سجرا وان جرو فكادا كرو you are empty if you have not Christ Christ in your life do what ati بكا وان ميجتا كيس وان جرو فكادا كرو كريستوسين إن كابدن تانا you are empty do what ati كريستوسين كباچون جرين جلا برا ميجتا رهين تال كريستوسين of كيسا كباچون جرين جلا برا ميجتا كيس جرا تور رهين تال جرين يمي جتي كريستوسين إن كبدو تانان دوو ما ستنا قاما دوو ما تتنا قاما يدامي في وانت even they started to fear each other وليساني صدا تجل كبن وليساني بكا تجل كبن وليساني دوري كو كلا ولين بي كلا وانت جرم جيت كلا جرم هنجرو دوري they don't know this word garu مال قد تجل كبن أما كلا ساني كل ما تتنا قامو تكي دوو ما تتنا قامو تكي مالف جرين يساني واك أيو راوان فقاتف لوك حمد اللي نماكي وانت اللي نماكي ستكو في لالا كان بود دي واقع يو غافر وفي لالو تبو كي ست غافر اركو جين نساني فالا ما تقو غافر اركو واقع يو وجن واللبديت ومامي واقع يو الرافة غاتي إن عاري واقع يو اتقد دي واقع يو عبارو جلك امي واقع يو دو اوان تجد امو تلو في مرتي وان تجد امو كنين بيكو هات ايوم مغافة سنات لانا ما تمرتي امي كن وفي بغن اوم اجد چاتور وفي امري فوت اجد چاتور اما غاري دا اجد چاتور اما غاري تا اوس ارگير اجد چاتور واقع ما چاہو کل کلو كنين غابر بفتن غاري تا اوس ارگير دا غرو غافة سان چوبو تکوفن واقع ايوم نمگدو ناو بوردرين يوكين دانگان غافة گلو اما واقع ايوا مرتيس دو اوان تجد امو مرتيس By the way, دو اغو جيتي جيرا مكون غوسا غدا غدا تجر دو افرافي دو افوني تجر دو افوني يوكين نمني كامي يو لوبون سا فون سا كان غرغر باو تا يوكين فيزيكال ديز سجن دو اغو دانغرو دو اغافا سنه دوف اني مال دو اوا قيوتي غرغر باو ديبارتينغ فروم غاد سبيريتوال ديز ايترنال ديز وانت جيرا موتوف كونين جيرو توري اللي نما أكبر وانجرا مهم بيك دبرتين ميت وانجرا مهم بيك تو لجوجيا وانجرا مهم بيك تو ترتى جرينيشا إيشا كيس موان تكاسا كسي وان نما أكبر سو وان نما جيكو وان نما بوسي سو إمي مان وان تجرا مهم ترى يا غدا تو وان تجرا مهم ترى بو وان تجرا مهم ترى أكبر غدا تو أباس وان تجرا مهم ترى اللي نما واقع يوتي غافا دبوا غرو كنا تروح waa ayo garu gaafa sana mal gore do murtese ato garu waa ayo gari wantef amma namni waa ayo rafa gaate ka fu waa ayo hanin barbanef waa ayo to kichel masa yesus kristo sina ka ergumo achuma sero mama ba konna sidi koshen tene do fatan wa abdi ken mesa ala na matif abdi ken ala na matif makan waa ayo agala tefum hallelujah ega wore se durati mudahin kamne أكثان أوف جالران كراكس توس نفوات يكنجر وكان اسمه يفسفن كنا دكه نم نيسا دوت مودا قدر تجافا سام واق أيو دوت مالته سيلا كم مودا أن كم نم مودا قدر لوك إيسا دوت واق أيو دوت مودا وان تجرا مهم بيكو كنا نه مبال نجار بس هولي جو تلاي بعد من نبه ولا ألا برام بزان سات أهون كن من هنو هتي أتك مسرات هتشوي تنسا كجزابير غار كم تالات هتشوي تنسا أهون كن لبين ساني جريني ساني هون دمتو مدا وان جرمو تو اوفي لا مدا وان جرم مدا بيت تو متي مدا وان جرمو تو دوفي مدا وان تي جرمو كون مو واقيو قال انا ما تكنسكن قال لي نما غرا واقيو تكنسني غد كسان ولت تنسكن غد هاريرون ابو ماف الموما هاريرون نماف واقيو جدوجر غرغر فغات gafanni gargar fagaate jaru amma ga waqayyo dala nama uume mudaawaan inni godhateef mudaawaan inni godhateef kastidii sun barbaanne waqayyo karoora adda qophees karoorri adda sun waqayyo ga dala nama futti fiduudhaaf yaali adda addaa godhe kakoo moofaa keessa dhattanii asii chitii bitanii olaaltan waqayyo ofii isaaniitiin akkasaan gara qalbiitti deddeebi'aniif yeroo kenneeraafi سيرا بازيت كن نيرا واقع يو سيرا نكسان دي بني في سيرا نجي جيرم ني كاكو كن نيرا عبدي كن نيرا عبدي سنة كاكو سنة لالا نكسان دي من و اللي نما اتن في يدم ني فاينالي
raajota gurguddoo, raajota xixiqqoo, waan gara raajota afaan isaaf ta'anitti dubbatan itti argeera. Dhalli namaa fayyuu hin dandeenye. Fayyina isa dhumaa. Oh, hallelujah. Deliveransi isa dhumaa, hiikamsa isa dhumaa, furamuu isa dhumaatiif Yesus Kristos furmaata waaraa ta'ee dhufe. Furmaata waaraa keenya Yesus Kristos. Amma gaa Yesus Kristos akkas godhe gaa. Gaafa dhufu nama isa mudaa qabu kanaaf Waaqayyo isa mudaa hin qabne gidduu dhaabate. Nama kana walitti araarsuuf dhiigi dhangala'u qaba. Baraka kuma ofaatti akkuma beeknu hundumti keenya macaafa qulqulluu keessa jettanii yoo dubbifattanii dhiigni dhangala'eetu iddoo aarsaa irratti lubni waggaatti yeroo tokko seene baqa siqaayi meeqaan isa iyyuu hin du'a moo hin hafatu jedhameetu sodaatamu achi dhaqee iddoo aarsaatti aarsaa kaffaleetu aarsaa sana Waaqayyo duratti dhiyeessa. Namni cubbuutti jijjiirri qalbii jijjiirrachuudhaaf fayyuudhaaf luba bira dhaqee ganaa korbeessa hoolaa xobbaallaa ishee qopheessee qalee aarsaa dhiyeessuun irra jiraata. Dhiigni guyyaadhaa gara guyyaatti dhangala'uutu irra jiraata. The frequency of blood is too high. Frequency yeroo hundumaa dhiigni guyyaadhaa gara guyyaatti dhangala'uu qaba. Nu duwwaa miti Waaqayyo hoolaadhaaf iyyuu dhugaadhaan karaa Yesuus Kiristoos hoolaan iyyuu baay'ee boqotte dhiyaate. Maaliif at that time look har'a nama biliyoona 9 meeqatu lafa kanarra jira? More than 9 billion will sacrifice a lamb to be get delivered from the sin. Utuu kun hin taane ta'e namni biliyoona 9 guyyaadhaa gara guyyaatti adada cubbuu hojjeteen namni biliyoona 9 hoolaa biliyoona 9tu qalamaa jira biyya lafarratti. Yesus Kiristoos garuu hoolaa mudaa hin qabne ta'ee dhufe. Yohaannis akka kana jedhe. Ilaa hoolaa Waaqayyo isa cubbuu biyya lafaa irraa fuudhee baatu hoolaa qulqulluu hoolaa mudaa hin qabne. Inni kun gaafa dhufu maal godhe eebbi waaqarraa kun gaafa dhufu namaaf Waaqayyo gidduu dhaabbate. Haleluuya hoolaan qalan jenne akkan sila jedhe jaarsa araaraa ta'eetu dhufeera ta'e hoolaa kan biraa fuudhee kala ture. Amma garuu ofuma isaatii marma isaa kenne. Ofuma isaatii lubbuu isaa kenne. Ofuma isaatii dhiigni isa keessatti tuhin hafin maal godhe dhangalaase. San booddee maal godhe nuuf Waaqayyoon gidduu mudaa jiru kaase. Nuuf Waaqayyoon gidduu maaltu jirtu? Mudaa wanta jedhamutu dhufee gale jedhee isinitti meera. Kunan eenyu baal nagar. Mudaa wanta jedhamu wanta namni ittiin of ceephaa'u cubbuu wanta jedhamutu dhufee nuuf Waaqayyo gidduu galee ture. Mudaa waan jedhamu sana anarraa, mudaa waan jedhamu sana sirraa, mudaa waan jedhamu sana mana keerraa, mudaa wanta jedhamu sana lubbuu keerraa gadi xarage. Paara di klaara di baara boorra. Halleluuyaa. Mudaa wanta jedhamu sana nurraa kaase. Isa dura dhaabachuudhaaf mogolee hin qabnu turre. Hamilee hin qabnu turre. Laphee qulqulluu hin qabnu turre. Waaqayyo dhiyaachuudhaaf hin dandeenyu turre. That is why. Priesthoodiin yookiin immoo lubi mana qulqullummaa Waaqayyoo saba hamma kana bakka bu'ee dhaqee Waaqayyoon dura dhaabbata maaliif dhaabbata seetan namoonni hundumtu Waaqayyoon dura dhaabbachuuf hin danda'an. Kanaaf inni qulqulluu atleast qulqulluu jedhamu niyyuu qulqulluu minim yatashaale jedhamee inni yaadamu luba inni jedhamu kanaaf filamee dhaqee. Kanaaf filamee dhaqee iddoo aarsaa seenee aarsaa dhiyeessa ture. Argitanii namni hundumtuu qulqulluutu ta'eera ta'e luba wanti jedhamu hin barbaachisu ture. Maaliif Waaqayyootti dhiyaachuu danda'a ture? Luba wanti jedhamu aarsaa wanti jedhamu even haa asfalligam nabbara. Amma garuu namni hunduu kanaan dhaqee qulqulluu ta'e Waaqayyo dura dhaabachuu waan hin dandeenyeef. Halleluuyaa. Dhaqee Waaqayyoon dura dhaabbachuu waan hin dandeenyeef. Addunyaa guutuun kun Waaqayyoon dura dhaabbachuu waan hin dandeenyeef. Namni kun Waaqayyoon dura cubbuu keenya baanee dhaabbachuu waan hin dandeenyeef. Inni ofiisaatii qulqulluu ta'e Waaqayyo dura dhaabbachuu inni danda'u. Nuuf Waaqayyoon gidduu dhufee gale dhiiga isaa dhangalaase. Amma erga dhiigi dhangala'ee Waaqayyo wajjin walitti araaramuun salphaa ta'e. Kanaaf akkas jedha sagaleen Waaqayyo kun uumamu biyya lafaa dura iyyuu warra qulqullaa'an. Warra isa duratti mudaa hin qabne akka taanoo fi jaalalaan kara Kiristoos nuufate. Jaalalaan gaafa kana godhe Yesus Kiristoos humnaan godhe miti. Sagalee Waaqayyoo yoo dubbifatan kottaatti adeemna jedhee ka'ee dhaqe gaafa qabame gaafa fannifame
gaafa reebame san kottaatti adeemna jedhe. Ofii isaatiin ka'ee dhaqeen by the way. Yihudaan koo qophaa'aa isaa argateem Yesuusin. Malee Yihudaan dhaqee koo manaa goota ta'een fannee. Qophaa'aa isaa iddoonni itti qophaa'ee dhaqe sanattituu eenyuun argate? Gooftaa Yesuusin argate dabarsee gurguriim. Garuu Yesuus Kiristoos gaafa sana maal ta'e? Ofii isaatii dhaqe kana maaliin godhe? Jaalalaan godhe. Look, there is a great love and this heavenly blessing. Eebba isa waaqarraa kana keessa jaalala guddaatu jira. Jaalala guddaa. Jaalalli inni kun jaalala hiriyaan har'a wal jaallattee bor jibbitu miti. Jaalalli inni kun jaalala isa maatiidhaaf maatii gidduu miti. Jaalalli inni kun firaaf fira gidduu isa jiru miti. Jaalalli inni kun jaalala lubbuu gaafatudha. Jaalalli inni kun jaalala dhiiga dhangalaasuu gaafatudha. Jaalalli inni kun jaalala qalamuu barbaadudha. Jaalalli inni kun jaalala itti hadhaan dhugameedha. Jaalalli inni kun jaalala itti dafqi dhiigaa. Dafqa dhiigaa jedha sagaleen waaqayyo miti. Dhiigaam dafqichi dhiiga malee dafqan warmaali. Isheen guyyaa guyyaatti qansiraadhaaf jennee olii gadi fiinnee dhangalaasnu kana miti. Jaalala kanaanitu maal godhe? Isa duratti mudaa akka hin qabaanneef, qulqulluu akka taanuuf, waaqayyo dura amma ija jabaanne dhaabachuu akka dandeenyuuf. Oo, hallelujah. It's an amazing love. Oo, hallelujah. It's a miraculous love. Jaalala dinqiidhaan guute. Jaalala ajaa'ibsiisaadhaan kun. Hallelujah. Jaalala ajaa'ibsiisaa. Jaalala dinqiidhaan guute. Jaalala dinqii, jaalala ajaa'ibsiisaadhaan kun obboloota koo. Maaliin godhe jechuudha kana hundumaa? Karaa Kiristoos Yesuus jaalalaan nuuf du'ee nu warra mudaa hin qabne qulqulluu akka taanu waaqayyo dura dhaabachuu akka dandeenyu. Har'a mee namoota tokko ilaala kormaa abbaa isaanii hin fakkaatanii amma gaafa iddoo aarsaa irraa burraa gala. Gaafa tajaajilan yoo inni baqa. Amma immoo gaardiidhaan nu deemu jalqabaniiru. Baqa! Haleluuya. Just I'm not blaming them. Isaaniin blame godhaa jira otoo hin taane gatii jaalalaatu itti kaffalame. Ati har'a iddoo aarsaa dhaabatte akka lallabduuf. Saba waaqayyo dura dhaabatte akka tajaajiltuuf. Lallaba amma lallabaa jiru kanaaf gatiitu itti kaffalame. Kana gochuu hin dandeenyu turre waaqayyo dura dhiyaannee sammuun keenya carnal mind jedhamu kun yookiin sammuu uumamaa jedhamu kun. Sammuu hafuuraatti jijjiirame waaqayyoon arguu hin dandeenye turre. Irra garuu waaqayyoon arguu akka dandeenyu, waaqayyoon duratti dhiyaachuu akka dandeenyu, waaqayyoon kadhachuu akka dandeenyu, abbaa jennee waamuu akka dandeenyu, nu keessa taa'ee immoo hafuurri abbaa, abbaa, abbaa jedhee waamu akka jiraatu kan nu keessa kaa'e sababii Yesuus Kiristoos aarsaa kana kaffaleef. Karaa Yesuus Kiristoos nu warri mudaa qabnu akka warri mudaa hin qabne taane akka lakkaa'amnu kan godhe Yesuus Kiristoosidha. Maqaan Waaqayyo bara baraan haa galateeffamu. Warra isa duratti mudaa hin qabne akka taanuuf jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Inni kun eebba isa lammaffaadha. Tokkoffaa irratti maal jedhee mucaa Waaqayyo ta'uu keenyaan eebbifamneerra. Lammaffaan mudaan nurraa ka'uu isaatiin eebbifamneerra. Mudaan nurraa ka'u isaatiin eebbifamneerra. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taanee akka guddifamnuu fi akka fedha isaa isa gaariitti yaadaan nu qabeera. Kunis guddina ayyaana isaa isa inni ilma isaa isa jaallatamaadhaan nutti tole nuuf kenne galateeffachiisa. Haleluuya. Guddina ayyaana isaa. Guddina ulfina isaa galateeffachiisa. Egaa mee kana caalaa dheeressu walittiin qaba. Maalin dubbachaa jiraara? Maalin iyyaa olee? Wanta hin dubbachaa jiru sinii galeera? Waa'ee eebba waaqarraa hin dubbachaa jira. Eebba waaqarraa isa ta'e Yesuus Kiristoos hin qabannaan jireenya qabdu. Eebba waaqarraa isa ta'e Yesuus Kiristoos hin qabaannaan gammachuu qabdu. Eebba waaqarraa isa ta'e Yesuus Kiristoos hin qabaannaan nagaa qabdu. Seexanni isin hin danda'u. Biyyi lafaa isin hin danda'u. Afurri hamaan isin hin danda'u. Wanti biyya lafaatti dhufu kamiyyuu isin hin danda'u. Kiristoosiin jira dhokattanii jiraattu waan ta'eef. Kanaaf Iyyesuus Kiristoos isa eebba furtuu waan hundumaa isa ta'e Iyyesuus Kiristoosiin haa qabaan. Murteessaan isa dhabaqa. Inni guddaan isa dha.
yesus kristosin isa ta'e, furtuu waan hundumaa isa ta'e, furtuu jireenyaa isa ta'e, eebba waaqarraa dhufe kanarra ija keenya haa ka'an. Eebba waaqarraa dhufe kanarra ija keenya haa ka'an. Wanta lafarraa raja keessan hin kaatan, wanta dhufee darbuu raja keessan hin kaatan, arra waldaan kiristiyaanaa wanta lafarraa raja keetteertu, tajaajiltoonni wanta lafarraa raja kaataniiru, namoonni wangeela lallabdan dhaamsan isinii qaba. Waa'ee kiristoosiin lallabaa, waldaa keessa dhaabadhaa, waa'ee kiristoosiin lallabaa. Mee akka isinitti irratu laalla, dhugaadha isinitti irratu. Namichi Afrikaa lallabaan biyya Amerikaa tokko akkas jedheedhan, while you preach to Africans, yeroo dhaqxe warra Afrikaatti lallabdu iddoo madaa isaanii hooqiif jedheedhan. Iddoo madaa isaanii, iddoo iddoo isaan hoo akka isaaniif hooqamu barbaadu hooqiif. Fakkeenyaaf namni keenya maal barbaada? Balbala barbaada, eebba barbaada, birrii barbaada. Baqa jireenya biyya Itoophiyaa kana beekamtu ture gara dooshee keessatti ba'u. Kana keessaa ba'u barbaanna. Baqa silezii tajaajilan iddoo aarsaa irra dhaabbatee waa'ee eebbaa hin lallabne ameen jedhamee harkaan fudhatama. Sirraa banameera yoo ittiin hin jenne balbala sirraa banameera hiikamtee ta'e yoo ittiin hin jedhamne hin fudhatamu. Ani garuu har'a hiikamtee ta'e siin jechuun barbaadu. Boris hiikamtee ta'e siin jechuun barbaadu dhufe. Al tokkoof yeroo dhumaatiif isa ittiin hiikamte Yesuusiin sitti himuun barbaada. Obboloota koo isinis kana godha. Al tokkoof yeroo dhumaatiif isa dhalli namni kiristaana ta'e ittiin hiikame Yesuus kiristoos itti hima. Nuyi hiikamne irra bakka nooni dofaazer deliverance for me by the way. Anaaf amma gana hiikamte tanaan jechuun barbaadu. Hiikameeraan yooman hiikame beektu gaafa Yesuus kiristoos lubbuu isaa kenne sana. Awwaalonni hin banaman jedha sagaleen Waaqayyo. Kattaawwan hin dadayyaan jedha sagaleen Waaqayyo. Manni qulqullummaa bakka lamatti gargar ba'eera. Gaafa sana baay'isa wayi. Nuyiif addunyaan rakkinaa gargar baaneera. Nuyiif addunyaan dhukkubaa gargar baane. Nuyiif addunyaan wanta gadadu lafarraa kun gargar baaneera bakka. Haalleluuya. Gaafa sana mana qulqullummaa duwwaa miti kan gargar ba'e. Warra kiristoositti amananii fi wanta wal nama rakkisu hundumaatu gargar ba'e. Nuuf adaraashaan keenya hin jijjiiramne. Kiristoosiin keessa dhokanne. Ilma ergaa kiristoosiin qabaanne waan kiristoos qabu hundumaa hin qabaannedha. Phaawulosis akkuma kana jedhame tire gooftaa Yesuus kiristoos eebba Abrahaamiif dhufe sana fuudhee kan keenya godheera. Karaa Yesuus kiristoosiin eebba Abrahaamiittiin eebbifame sanaan eebbifamneera. Har'a Yesuus kiristoosiin qabaannaan waan hundumaa qabdu. Kanaaf warri wangeela lallabdan dhaamsanis ni qabu. Preach about Jesus. Namatti himaa waa'ee kiristoosin waa'ee fayyisuu Yesuus kiristoosin itti himaa dhugaadha hin fayyadu sinis hin eebbifamtu sinis riilii hin bitattu makinaa raavaa foorii keessan zanaa gootin oofaa deemtu yaaddaina fookii keessan hinumatti galtu yaaddaina hin dhufa birriinis hinuma gala akaawuntii keessan irra yaaddaina mee lallabaa waa'ee kiristoosin addunyaa bulchaa jirti keessa jirra baratti afurri hamaan tooftaa adda addaatiin har'a waldaa keessa galee. Yesuus kiristoosiin ari'achaa jiru keessa jirra. Waldaa kiristaanaa keessaa eebbi waaqarraa kun ari'amaa jira. Eebba lafarraatu waldaa keessa guuteera. Eebba waaqarraa kana gara waldaatti adeemsisu. Yesuus kiristoosiin lallabaa. Fayyisaa ta'uusaa lallabaa. Mucaa waaqayyoo ta'uusaa dhala namaatti himaa. Mucaan qabeenya abbaa isaatiitiif gana hayyama nama kan biraan gaafatu. Abbummaa soonshippiin jiraannan. Mucummaan jiraannan wanti hundumtuu jira jechuudha. Kanaaf egaa eebba waaqarraa nuu dhufe kana isatti amanuun nurra jiraata. Akka carraa ta'ee tarii viidiyoon kun kan isin bira ga'u. Kanaan dura gooftaa Yesuus kiristoos hin fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii fudhattanii kan hin beekne. Tarii yoo akka carraa ta'ee ignoor gootanii bira darbuu baattanii. Mee wanti mucaan kun haasawu maayi namni dhumaatti hin dhaggeeffadha jettanii garaa laaftanii tarii viidiyoo kana dhumaatti yoo dhaggeeffattan waan tokko na isinitti dhalli namaa sila maal barbaadan jedha karaa barbaada yoona karaa barbaadaa jirtu ta'a guddachuudhaaf jiraachuudhaaf dhalli namaa maal barbaada jireenya barbaada laayif wanti jedhamu kun definiishinii isaa guddaadha isiniin jedheera laayif waan jedhamu kana barbaadaa jirtu ta'a yoona dhugaa barbaadaa jirtu ta'a kan hunda sadansaa al tokkicha waan sadan kana kiyyoo tokkoon qabuun barbaaddu. Waan sadan kana kiyyoo tokkoon qabuun barbaaddu kiyyichi Yesuus kiristoos jedhama. Kiyyichi Yesuus kiristoos jedhama. Yesuus kiristoositti amana. Sagaleen Waaqayyo guyyaan fayinaa har'eedha. Guyyaan fayinaa har'a jedhama.
bor maal akka ta'u hin beekna. Biyyoonni jirra jedhaman, namoonni jirra jedhaman bor dhabamaniiru. Dingata tu karaa deemtu waan taatu hin beekna. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos amanuu keetiin faayisaa keessan lubbuu keessan godhatanii qabatanii si jaalachiisuun barbaada. Waaqayyoon isin eebbisu, eebbifama, ulfaata.